فينجرتو كاي دونغاد أيوة فينجر رئيسان برا إذا فينجر كاي درقام فيا دونغاد داب جدا جراك كل دونغاد دي فمنا ولي هدو تكاس بليسي abdi gammadi kolfaan addaan baafti akkanatti naannootti gaddaan bayna ililliyyatii gal arraan booda fuula taksittiin qayyaroo gattaa yaani adda booda fuula sittiin jijjiiru gattaa bakka galatoomii bakka atillee hedduu galatoomii siin abdi garaa qulqulluun dhiifama goone sharriin dhiifama goone fi siin jirmee akkama ta'uu qaba abdi hajjee dhiifama godhiif kaa akkasiin jedhetti bakka dhiifama naa godhe hayya bakka dhiifama naa godhe gammachuudhaanii mire mirqaansuudhaanii mire السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبجمتوتا هردفتوتا خينيا jirra jirtu akkam nagaa fayyaadha isin jenna arraantana kuno waan addaata kan gabadde isin dhufe maal qabattee nu dhufte khayaan jettan taate wanni nin gabadde isin dhufe abdiin hedduu takkanaa fi abdii wal cinqaa jirra hedduu takkallee anillee dhiifama guddaa gizee meeqa dhiifama gaafachuu jira osumaan dhiifama gaafadhu na gubbaan dabre zaalika waa'ee jaalalaa siin jaaladhaa jee waa'ee jaalalaa gaafate kanaafuu kunoomii arraantana zaalikaan garuu an sinfadhuu jetteeni isallee lolteen gizeesanii fi arraantana kunoo zaalikaan na yaamtee kumaa naa taa'ee mana keessa bo'oo jiru naa akkana taa'ee yaadu jiru maal jaaddaa maaliif bo'ochaa jettee kaaftee na yaamtee na fiddee arraantana dirqama abdii fi ati walittiin araarsuu qabaa jettee na yaamtee mee waan isiin naan jettu waliin rageenyaan isiniin jaa mee ammallee waan isiniin jettu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتني كما جمتو تردتو تكين سنين جدا أكم أرجع جرتان كان إللي في أبدي واللبي كبني لكي ملي واللبي كبني أنا مو حقدن ده تبك أنا رارسدي على جرا أبدي نمو استبي إسي جالت دانا جدا نمو تنو أبدي جالت شو هم برباني لررت أبدي جالت شو برباني حقدن ده تيجي هين أرارسا جدا على توري أرمو كتمي وما بك جل سرره abdi yaamee yoon inaatas gabbaay ka jiru taate akka duraanitti ililli jaahaa jaalatuuf abdiif ililli araarsuu qaba jedhee bakka tana dhufee kanaaf yoo ilillee wani yaameef bakka isii aartee teettee mana keessatti isii teettee boottu itti dhufee ililli maal taatee jennaan akkana naan jettaayyee bakka mee rakkatmii dhumaasin araarsaa jedhee ililli mana kee kanatti yaamee abdiillee yaamee waan jedhu laalaa rakkatmii dhumaa dhugaman jala sararee araarsuu barbaadaa jedhan araarsa jara. أقدر مسكن تاكي أنا وجين تراس ننزل. سني أودي. سلام. وعليكم السلام. مال. تاي كنت أودي. مال. وين ما في عمي كنت ألقاك كنا رتاي مستر. لا ما أنا أنت درون. لا تاي كاستي ما بدي ألقاك كنا رسم مرة تاي كنت يسكتي. أي مسكتي تاي سر. تون ما رأسي قلتلي. توم ما بدي. تونيكا. ما تمو مالي أنا القارن تامي نوجين هساوق باتي إسي أوفر راباسيتي بق إسين جرتوا وتكنا وجين كاسو. أبدي تونين جدينين كاليلي تونين جدينين أبدي أستورة لواسين تدك أبا واو وسبرك هادك أبامي بس لا لا كيف هذا إللي إنتونين جدين. ما كانوا ولي ناس بنسألك. لا كيف إللي إنتونين جدين جتة ما كانوا إللي جدين. سون. لا إللي ما جدي إللي يجدي أكتر أيام تيام أبدي. إللي يجوا يتونجر. أما وان نوامته منتي. abdi waan siyaame fudhagette as durallee sibira kaadhe gaafii wayi sibira kaadheemi sibira kaadhe jira ililliidhaan walitti araaramaa abdii taa'inarraan hin tarkaanfatini haadha siitaa obboleettii siitaa ajaartii siitaa waa meeqa siitaa dubartii dhamiyaniin tun abdiinarraan hin tarkaanfatini nan tuffatini taa'i ililliidhaan araaramii siin jedhamu wajjan abdiyaan jette hayya ashi maaliif na diddee tun jettareyam waan asi waamifuun beene tun jechuun maalidha ilillii jettee yoo waamte duraanuu ililleettee yaamtaa ililli jettee yoo yaamte nurraa bayina moo maali abdi maal nurraa baati maa an obboleessa kee ta'e isin niitii tan teeti akkasichuun qabda abdi jechuun qabdu waan akkana busirraallee eegamu abdi amma kanaafuu maal barbaaddani wannan barbaadi akkatin ililli araaramtu fedhan abdiyyees kadhadhee jira durallees kadhadhee waan siin jedhe waan sibira kaadhellee qabaa dhagee tasitti maabdi an akka obboleessi kiyyees ilaala narraan hin tarkaanfatin an dubartiidha ililliidhaan akkana araaramtanii walitti fayyitanii waliin jiraatan fedha abdiyaan. Yoo badii daladde guutuu isin fudhatte ni araarama. Yoo badii daladde kan fudhanne ni araaramu maali? Hayyaa badii isin waan daladde haa fudhattu badii. Hayyaa badiin isin dalayde kana natti dalayde dhiinatti himadhu. Isin sitti himtu. Abdii rabbadii kana dalageettee isin sitti himtu an booda sitti hima.
abdi isi da abdi naan jedhin ture isi gaafa akkasiis abdi qoy osoo siin kana ol si goote waan sin godhi si goote si liliin osoo kana ol si goote abdi irraa taruu fi qabdan dhalaa bidaatu irra tartaa fi ta ililli tana ma kana guduufattee qabda abdi qoy kana cininte ma qabdati ana ililli bar durumaa wama isi na jaalachiise wallaale malee anamma isi illee jaaladhu sikuno ija kan isi awot dubbadhaan duraan ililli tiyya malee narraa bay dalaan bidaa dhalaanatti fakkaatu narra geetee abdiin tumne ati abdiin tumne ililli sanuma kaasitume dhageeffadhu isimat waa wayina godhe dhage isimat waana godhe jennaan situme malee usuu fayyaa qabaadhe sintumaan ililliin barjee beeytifmu ililliin barjee siddalayti anama barjee malee abbadan abdi sirraan fudhadhullee kana dhageette ililliin barjee dalayti mana kana gibbii kana gabbaatee ililliin barjee dalayti in jedhan sirraan fudhadhu kana no jaalaluma sin awwal wal jaalatantu situ hadhaa wahii jedduu tana dhuumaa jira malee ililliin jaalala duraan sii qabdu ammallee sii qabdi jaalala kee qabaannan diiwaana deebite akkana boottimii abdii ililliin abdii qalaal booyaa jirti maal taate jedhe achitti itti dhaqee isii teettee boottu abdii maal taate dhee gaafadhee walla akka abdiin naan araaramuu dide jiruun tun jiruu natti fakkaachuu didde naan jedhe si sobdi haya wallaahi so hin bootte shabdi maal na jaalata kana jaalatumaa bishaan najisi erga bishaan najjisite dhiifama naa godhisin jennaan dhiifama sii godhee jira osoo dhiifama siin goone si ajjeesama abdi ililli atillee tasgabbaa'e bakka natti ka bishaan itti jiisite badii dhibbaan dhibbasi qaba ililli badii hin qabu fudhadheetiin jira badii qabaa hin qabu jeesan kaanee barata badii hin qabdaami ililli homa fedhe abdii yoo si godhe homa fedhe ardhaan booda fu akkasitti hin deebine dhageette ardhaan booda fu dhiirsa fi homa fedhe yoo si godhe ilaali situmuu miti waan fedhe dhiiga yoo sirraan jiisi akkan harkatti kaasuun qabdu dhiirsa kan keetimi harkatti kaasuun qabdu bes si haamiidhu harkatti kaasuun qabdu obsitee tasgabbooftee jalaa fudhachuu hayya akka bishaan itti na itti ardhallee borillee taanaan dhibbaan dhibba si badii qaba dhageette kanaafuu kunoo kana wanni kana caale jira abdii badiin tiyya jette amantee jirti badiin tiyyaatti wanni kana caale jira abdii hin jiruuti eega badiin tiyya jette kalaas lammata akka ittiin deebine an obboleessa kan keeti ati obboleettiiti waan asiin dura haasofne guutuu dagadhu an osoo hin danda'amte yoo sitti himtee raatti sitti himtee an zaalikaa kaarimachuu jedha telefoona warra keessanii naa keen jennaan na didde zaalikaa nana aga yoo mulii galte ililli abdii gaafii kana ittiin deebiin an obboleettiteeti siin hin jenne an obboleeyyan hedduu qabaa siin jedhe bara qabaatti obboleettii fuula rabbiiti tamaam لا تفور ربي اللي هدوك أبا دقاي وليد دلتني فيهم تربتي وبوليتين وليد دلتني فيهم تير دقيت وليد دلتني فيهم تي وبوليين كنافو واحد جالا لنا تلبسين نما جالا دوكابا نكانا ما قبا قلبتي نما قبا سنجرمين يلا اللي رتي لا وصو يوم قباتين اللي بدي دقيتاني اللي رتي سنجالا دوجري جربدي ستي مجرا ما انتاتت كنافو دقيت قطابدي أردام بود واحد جالا لذلك جالا دته hindubbatin abdii obboleessa kiyya ni kaana maa qaba kanaafuu gaafii akkana kana dhagahaya taanan innu sababa kan kee waldhabna naafin akka jaartii namaan ta'in si atuu naa himteerta dagattee illee woo naa himte naa himtee jirta nama yoo siin qallade malee dhagabdi yoo siin laa osoo hin qalladin osoo sirna haasa'u amma dhageeffadhu hadha booda ishi walitti araaramaa jettee bire ni araaramaa rabbiif jecha hadha booda waa an jedhe diddaa jedhe durani waan ati naan jette qaalii hengoni abdi atillee waan sin jedhu guutu fudhadhu illee yoo inni gajjadi dhagay yoo inni gajjadi dhagaa nyaadhu sin jedhu dhiirsa kan kee taqa sirraa qaba gajjadi dhagaa nyaadhu bes kalaas inna illiin qaalii hijenumaa hingootu yoo kenni jedhu shari'arra dhageette qaalii abbaaf haadharra qaalii jaarsatu durse jedhan yoo inni gajjadi dhagaa nyaadhu sin jedhe gajjadi nyaadhaan booda fuula abdii duran dhaabatin illee akka maraat waan asin taa'aa jirtu argaarta amma lilii sammuu tantee dhabaa jirtaar sababa abdii خلاص هيا أبدي كان جال جرا وان قطن فردته هاسي وانا سو برباد أبدي دبّر وان دبّر شو برباد خلاص وان قطن وان قراك سن كيسة تبي تبودو تيمان تلسي لنا يمتو قراك تمام كويس فيسي ديم إيش تمام وان أنجل قطو تليتا وانا تنانجت أبدي مالي فين تلين جنة مالي ونين فين تلين جنة تمام أسين درو كنو هاga wal amne nyaata illee akkuma saree kana bakkuma argite gooteetumaan lafa keetti waraqaa irra barreessitee nyaadhu naan jedha. Sirraan eegamu. Abdi nyaadhuudhaaf waraqaa irra maxxansitee. Itti maqoo abdi takkaatiin eegamu ililli jaarsa kan keetimi. Sitti meeran bakka kan sitti. Badii wanni fudhatanii beektaa. Dubartiirraa leewwan akkanaa kun hin eegamu. Yooma fedhan si godhe nyaata isaa akka duraan kamajjee kennituu ifitti gajjedhi kamajaan kenniif
fuula takka malee aarii takka malee dhaga'itta. Barama dhiifama wanni jaamita. Jaasa gaati walloluun dur jira araaramuun dur jira. Hooma fedhee oni si godha gatee nyaata jala darbu bishaan itti naqu waan akkana kanatti aaru keessummaa yoo dhufte isa xiqqeessu kana dhaabi. Kalas akkuma duraa waliin jiraatanii waliin jiraadha lilli. Saalii gaafa akkasii amma dhaggeeffadhu. Dhiifama wanni jaamita akka walumaa gala dhiifama jaama. Dhiifama jedhama. Aywa. Garaa qulqulluun dhiifama si godhu deemaa jira abdiin dhageetta garaa qulqulluun akka inni dhiifama si godhu garaa qulqulluun akkas fedhan. Inni illee akkas naa ta'uun beekan. Hin amana waan ta'eef abdii. Obboleeskii waan taateef hin amanaan. Yalla abdii. Jedhi waan jechuu barbaade waan garaa qabdu guutuu geeffadhu. Wanni garaa qabu wayitu hin jiruuti bakka ani silaa wanti tanatti hin araaramullee jedhee turellee sababa kan keetiif jecha dhiifama godhe jettee miran deebiin sababa keetiif jecha hayya ulfaadhu kamaja kaanaa kamajjana ulfeeste ulfaadhu kamajama bidi wanni marti siyaasaa ta'u abdii kenna dhageette wanni marti siyaasaa ta'u ulfaadhu kamaja takka jedhe garaa qulqulluun itti fayyitee qalabatii akkasii walii kaahattanii arbaabur keessa nagaan jiraatan fedhamti. Garam kulkulun dhagayamti garam kulkulun bes an bolettitee sanemi ilillee bolettisi le bollettidhaami yoo feetan mana kanallee yoo bainaan jettan sini ba la bain mana la dhagayamti la kutaa irraa keetiin bain taa'e akkasin diwaan dhageeffadhu no ani yoo feene dhageeffadhu jaalannaan kunoo tadhalletti sitti meeyira jaalannaan biddilimsi tura uffatu nu san argiteemi isuma meeshaalee naa bitettee nan gubinan la sitti meeyiraan meeshaa naa biti kutaa irraa naa wannaa hidhi meeshaan qaba naa biti si jechuun danda'u dhageeffadhu zaalika mana baasi jinni jaanka kana zaalika meeshaa guutuu qabdi meeshaa naa biti hayya qaatti waan takka gaafadhu jira ilillee as duratin zaalika mana baasi mal nam jettani sanjee gaafa sannaafis aaroolii qabna aaraanii jeessa yeroo wal dhabbii qabnu san jechuu jee gise sanii inna yeroo san aadii haa jettu ree wal dhabbii qabnaa mi aadii haa jettu waan fetechuu dandeetti dhalaan bara yeroo walii kaate waan waliin jettu beeytu aadii haa jettu yaa akii bakka siifuu jecha dhiisee dheebara anaafuu jecha dhiiftee siifuu jecha dhiisee ana raasan naafta tanteetii keessa bulta wajjuma bularee la wajjin hin bullu dhageeffadhu ka haga maal laata zaalika abdi si jedhe dhiisa jettee ana ala afta atin teetii keessa san bulta jechuun maali abdi bakka dhiisee tamamee oy gurfatis yoo sinaqati sa'aatii ammaa kanarraa mana kana sini dhiisee la kan osoo atuun yoo ka sinaqat dhageeka dhageeffadhu kan osoo atuun nu dhiisee inna maaliif gara bulta ka maaliif garaagarummaa maaliif walitti araaramtan reechi ka gargar bultan maali xiqimin wani si walitti araaramtaniif maali hayya ka atin ala bultu ka isin diiwaana bultu maali dhimmi araaramtaniif karaa sanatti mika maali akkasin nama tokko taatanii qaama tokko taatanii waliin jiraatan fedhaa jedhee mabdiyan hayya maali abdii maarra deebita abdii garuu ati ammaa kana namatti uffati si jedhe dhiise jette yoo mara dhiiste marra koo qababdi maal akkana si dhiisee bara bakka dhiisee bara amma araaramee bakka si dhiisee sin jedhee bara na aartulee deemtee olii gadi ganda irra hin deemin yookaan warra keessanitti illee jedhistee fiiddeetu mana akka wallollee maal illee hin jedhin sitti miiraan. Siibar. Abdi duraanuu ni jettu. Abdi dhagaayika. Duraanuu mana kana baati lilliin abdi. Baati. Dhiisii ati jedhiiti. La abdi barbaadu. Argaa jira dhararran kaayin abdi hin baatu ka. Hin baatu. Ililli waan isin jedhu dhaqqabbal hayyee tamaam malee la jechuun hin jiru dilli. Zaalika bar haayee maaliin balleessee kana keessatti. Inna hayyee waan ati jedde guutuu hin jedha. Kanaa yoo miti barna shakkiti san qofaa yoo miti. Bakka eegati jette dhiisee jira kalaas tamaam. Maalirra si shakkite abdi? La amma san dhiisiiti eegati dhiisii naan jette dhiisee jira. Hayya ka shakkile siin leen tin deebitu atillee bakka akkuma qaraatu qulqullummaa waliin jira dhalaa jira fi hiddu dhiisate leebti. Siin ta'u bultii danteessii wayii dhalaan bidha waan takka siin gootu dhageettee ililli matiin tuffatu tana wayii ililli matiin amma jibbite tana sii wayii dhageettee dhalaa bidha jala maa ana mataa kiyyan taane na jala hin deemin waan asiin jedhete akkam fudhate waan isii maleebti taabdi. Kana malee wani si baasan jiru bultii ta'e malee wani si baasan jiru bultii ta'e san keessa mootinu nama naqina maa anaa tanan taane anaa tanan naqina tamaam abdi anaa tanan naqina namni tola namaa yaadu dhageette sharrii malee maa mataa kee kanaan taane adii sitti maal akkasi wal jaalatan waliin taa'uun fedhu nama baraaxessuu fedha malee akkana isin nama tokko taatanii waliin jiraatanii waliin kolfitan nam tokkoon fedhu anaa tana maan taane araaramtan taanan dhimma keessan naqina ifta'aa jiraadha. Tole tamam galatoomati. Akkasi badii qabdu maraa balleessan kee jettee mi irra deebitee attu balleessan kee nasi balleessi jedhee dhiifama abdii gaafadhu illee. Baran badii balleessee jee bartaadhi kaatiyya. Balleessi jettee dhiifama gaafadhu ol ka'ee mataan gadhabdi akkan si argutti
urka himatan. Dhiisiin dhungatiin akkasumattuu ni isaa. Laa Ni dhungachuu barsiisne dhungachuu taasisa. Dirqamaa miti dhungachuun bakka dhiisii naan jette Kai dhiisee. kalile. Ati maali zaalikaa maal dirqii Abdii ati nanatti haasa'u jira callee. No. Walii Haye dhiifama ni gaafadha garuu Gara qulqullu amma natti shirri qabdi abdii ati gara qulqullu fayyaan jirtu kai dhungadhu. Ay fayyaan jiru ree isaan barra isaa fayyadu. Kai dirqama fayyaa dhungadhu. Dhungadhu abdii dhagee gara qulqullu dhungadhu. Dhiifama naa godhe. Hedduu takkas balleesse. Abdii gammadi kolfaan addaan baafti akkanatti naan biratti gaddaan bayna. Ililliyyati gal arraan booda fuula taksittiin qayyaroo. Gattaa yaani adda booda fuula sittiin jijjiiru gattaa. Taayilin. Ati galatoom zaalika ati naa galatoom. Bakka galatoomii bakka atillee hedduu galatoomii siin. Abdii garaa qulqulluun dhiifama goone sharriin dhiifama Goonee fi siin jennee akkama ta'uu qaba. Abdii hayyee dhiifama godhiif kaa akkasiin jedhetti. Bakka dhiifama naa godhe. Hayyaa. Bakka dhiifama naa godhe. Gammachuudhaanii miree mirqaansuudhaanii miree alhamdulillah. Galatoomii hedduu takka si kabajnaa. Taa'e. An dhugaa dubbachuudhaaf yeroo duraa waan akkanaa nama yaadullee seena mo'attii tana dhugaa dubbachuuf. Hedduu takka si kabaja hedduu takka gaafiin jaalalaa si dhiyeessellee dhugaa dubbachuu onnee kiyyarraa ture jechuudha. Atillee waan isin jette fudhattee araaramu feetiif galatoom. Amma booda akka durii sanitti haa deemnu tole. Akkas fedha malee gammachuu keessan kana fedha gammachuu malee gadda takka akkasirraatti hin argine. Kanaafuu warra boorasuu hin jenne immoo qalabatiilee akka kaan adawaa keessan akka cabsitan fedha. Tole. Tamaam abdii. Tole inshaalla. Hayya galatoom ulfaadha. Wanni maltuu tole si haa jirra. Amiin. Hayya okei. Bakka galatoom. Hayya gara nagaa. Gala gara mana keessanii kanas.